Irra deebi'aa dhaggeeffadhaan isiniin jaa seenaa ajaa'ibaati ta'in harkaa isinii qabu jechuudha. Ani dhalataa magaalaa Adaamaati garuu amma kan hin jiraadhu Finfinnee keessaadha. Seenaa koo baay'ee kan nama ajaa'ibuu fi kan barumsa guddaa irraa argatan waan ta'eef isiniin adda qooddachuu yookaan isiniif share gochuu barbaade. Seenaa koo akkas jechuun jalqaba. Ani magaalaa Adaamaa keessatti maatii harka qalleeyyii irraa dhaladhee xiqqeenya koo irraa jalqabee kophee nama xaragaa guddadhe. Abbaan koo wardiyaa suuqii nama dhuunfaa eeguu ture. Haa ta'u hojii hin qabu. Yeroo baay'ee haga humna kootiin kophee xaragee harmee koo gargaaraa ture. Mana barumsaa yeroo baradhus waan qalamaa fi daftaraa jedhee maatii koo cinqee hin beeku. Ofumaa kootii oliif gadi badee of barsiisaa ture. Mana barumsaa keessatti ani ilma hiyyeessaa akka ta'ee fi akka ani kophee xaragaa jiraadhu namni hundi na beeka. Haa ta'u garuu hiyyeessi maallaqaa fi jireenya barbaada hin qabne malee hiyyeessi onnee hin qabu jechuu miti. Waan ta'eef akka tasaa intala tokko irraa jaalalli na qabe. Isheen intala soorettii abbaan ishee haga tokko qabeenya ni qaba. Osuma sodaadhuu guyyaa tokko mana barumsaa keessatti itti siqee akka jaaladhu itti hime. Yeruma san fuula ishee gurraachomsitee narraa deeme. Maal godhata kun hiyyeessi naan jettee ani waan ishee jaaladhuuf arraba ishee ashraba isheen na arrabsite humaa natti hin fakkaanne. Mataa kootiin lafa ilaalee dhiisee biraa deeme. Sanaan booda mana barumsaa keessatti hiriyoota ishee maratti himtee hiriyoonni ishee natti kofluu jalqabe. Surree koo yookaan kofoo ta'e tan eegee irraan yookaan huddurraan ciccitte tana hodhadhu naan jedhanii hamilee koo na cabsuu eegalan. Mucattiin ani jaaladhe tun mana barumsaa keessatti yeroo ani hiriyoota koo wajjin deemu natti dhuftee maallaqa borsaa ishee keessaa ol baaftee hodhuu surree keetiin yookaan kofoo keetiin hodhadhu naan jettee hiriyoota koo keessatti hamilee koo na cabsaa turte. Guyyaa tokko mana barumsaa keenya keessaa qophiin waan jiruuf ijoolleen martinuu uffata isaanii jijjiiratanii babbareedanii dhufan. Intalli ani jaaladhus baay'ee tokko bareeddee dhufte. Ani garuu homaa carraa hin qabu waan ta'eef uffatuma ciccitaa koo miiccadhee dhufe. Booda yeroo qophii mana barumsaa xumuramee namni martuu gargar faca'ee ani hiriyoota koo akka mucattii tana jaaladhu ni dhoksa waan ta'eef hiriyoota koo jalaa dhokadhee mucattii jaaladhe tana bira dhaqee ammas akka jaalalli ishee na dhiisuu dide itti himadhe. Guyyaa kana isheenis ayyaanaaf of miidhagsitee waan dhufteef nama akka koo dhiisiitii dhiira babbareedaa fedhe yoo ishee dubbiseeyyuu waan jalaa dubbattu hin fakkaattu. Haa ta'u garuu ani jaalala isheetiin waan qabameef irraa duubatti deebi'uu hin dandeenye. Bira dhaqee maqaa ishee waamee na eegi jedheen. Dhaabbattee na eegdee maal barbaadda naan jette. Ani si malee jiraachuu hin danda'u si jaaladhee jira jedheen. Isheenis akkas naan jette. Silaa ati fayyaa hin qabdu. Hiyyummaa kee osoo agartuu maqaa koo balleessuu barbaaddaa? Deemii jalqaba garaa keetitti nyaadhuu quufisan booda nama akka keetii hiyyeessa soqodhu yookaan barbaaddadhu jaaladhu. Har'a booda karaan ani bahee yoo baate waan si godhu anaattu beeka. Ani nama akka keetii osoo hin tahin nama qabeenya qabu nama barateettiin heeruma malee kan akka keetii kan ija kootiin arguu hin fedhu naan jette. Baay'ee gaddee imimmaan narraa gadi yaa'ee hiyyummaa kootti gaddee yaa gooftaa yaa rabbii koo hiyyummaa kana keessaa na baaftee namatti na qixxeessitaa garuu jedhee rabbii kootitti himadhe. Jaalala jechuun fedhii onnee keessaa burqu osoo hin tahin kan qabeenya irratti hundaa'u natti fakkaata. Jireenya koo jibbee kanaan booda jaalala jedhee dubbachuu hin qabu jedhee baradhee bakka guddaa gahuun qaba jedhee murteeffadhe. Barumsa akkuman xumureen qabxii olaanaa galmeessee yuunivarsiitii Finfinnee na gahe. Barachuu jalqabee yuunivarsiitii keessatti akka ani ilma hiyyeessaa tahe na beekan. Haa ta'u garuu hiriyootas Hiriyoota koos namoota gaggaarii qaba. Baay'ee na gargaaraa turan. Carraa kanaan isaanis galatoonfachuu barbaada. Egaa Rabbiin waan dadhabe hin qabu waan ta'eef ammas barumsa kooti cimee bu'aa bayii guddaa keessa dabree qabxii olaanaa galmeessee eebbifame. Akkuma eebbifameen yuunivarsiitii sana keessatti barsiisaa tahee qaccarame. Waggaa lamaan eega barsiiseen booda ijoollee Oromoo Finfinnee keessa jiran hoteelaa fi hojii gurguddaa qaban wajjin waan wal bareef jiruu isaanii wajjin wal gargaaraa hojii biraatis jalqabnee hojjechuu eegalle. Waggoota baay'een booda abjuun koo naaf dhugoomee abbaa qabeenyaa olaanaa tahee hoteela dhuunfaa kootii ijaarradhee haala gaariidhaan hojii koo itti fufe. Hoteelli koo baay'ee guddaa waan taheef hojii elektirikii fi hojii tuubboo bishaaniitiif injiinaroota lama ijoollee Oromoo qaccaree hoteela koo keessa hojjetan. Guyyaa tokko osoo ani maallaqa baankii kaa'ee bahaa jiruu intalli ani duraan jaaladhe sun balbala baankii irratti osoo ol seenaa jirtuu walitti dhufne. Nagaa wal gaafannee baga jiraatte waliin jennee isheenis haadha ilmaa taatee jirti. Makiinaa dhuunfaa ishee kan 300,000n bitamu qabdi. Konkolaataa koo garuu 2,000,000n bitame. Isheen garuu konkolaataa koo hin agarre. Yeruma nagaa wal gaafannu waan baay'ee haasofne. Isheenis kunoo jireenya koo laali kan ani itti heerumes injiinara Adaamaa keessaa mana jireenyaa bareedaa qaban jireenya bareedaa jiraataa jira. Kanaafuu abbaa warra kootiin wal si barsiisa naan jettee bilbila koo narraa fudhatte. Anis tole jedheenii bilbila koo kenneefii biraa deeme. Guyyaa tokko naaf bilbiltee koottu naan jette tole jedheenii yeroo Finfinnee yeroo Finfinnee deeme irraa Adaamaa gahu ammas natti bilbiltee eessa geette naan jetti mana dhuf mana dhufee Adaamaa seenee jira. Amman dhufee Adaamaa seenee jira. Kanaafuu hoteela taa'ee isin eegaa jira jedheenii itti hime. Abbaa warraa ishee waliin hoteela ani itti himetti dhufanii ati ol seenaa natti ol seenan. Yeroo kanaan booda warra warra ishee akkuma na argeen abbaan warra ishee akkuma na argeen rifatee dhaabbatee isheen koottu maaliif dhaabbatta jetteenii harka isaa qabdee harkistee innis gara gara koo as dhufuu didee achumaan dhaabbatee yeroo ol ka'ee ilaalu abbaan warra ishee kun hojjetaa kiyya kan ani hoteela koo keessa isa qaccare tahuu hubadhe. Amma ol ka'ee bakkuma isaan dhaabbatanitti bira dhaqee ishee afaaniin jarjartee nagaa na gaafattee inni kun injiinara abbaa warra kootii naan jette tole ammas yeroo kana abbaan warraa ishee callisee mataan gadi jedhee lafa ilaaluu malee ol jedhee na ilaaluu hin dandeenye. Dhuma irratti ani maqaa isaa waamee injiinar maali maal taate jedheenii innis dubbachuu dadhabee afaan isaa wal hidhee a'a'a'o lakki akkanumaani naan jedhe. Okee humaa mitii kootu taa'i wajjin shaayii dhugnee deemtanii jedheenii isaa fi haadha manaa isaatis bakka tokko teennee shaayii dhugnee waa nyaannee yeroo deemuuf jennu jaartiin isaa koottu mana keenna osoo hin ilaalin akkam jettee galta mana keenna ilaalta naan jette. Yeroo kana abbaan warra ishee ija isaatiin ilaalee ijuma isaatiin waa jedheenii luka isaatiin luka ishee irra dhaabbatee akka nama callisi jedheenii fakkaata. Anis akka abbaan warra ishee rifatee waan argeef homaa rakkoo hin qabuu yeroo biraa dhufee mana keessan laalaa ammaaf ni deemaa na gaggeessaa jedheenii tole jedheenii waliin deeme. Isheen maal isheen maallaqa borsaa ishee keessaa ol baaftee hoodhu makiinaa ittiin yaabbadhu naan jette. Harka ishee natti diriirsitee abbaan warra ishee rifatee maal godhaa jirta jedhee itti iyye. Isheenis keessummaa nu bira dhufe akkamiin callisnee harka qullaa gaggeessina jettee jetteenii itti himte itti dubbatte. Yeroo kana ani yaadaan waggoota baay'ee of duuba deebi'ee guyyaa isheen mana barumsaa keessatti maallaqa borsaa ishee keessaa baaftee Hoodhu surree keetiin hodhadhu naan jettee ijoollee hiriyoota koo keessatti na salphifte san yaadadhe. Akkasumatti harka ishee maallaqaa walii walitti qabee maqaa ishee waamee, "Ati hagaardhaa sammuudhaan osoo hin tahin maallaqaan yaaddaa?" jedhee gaafadhe. "Sammuun kee maallaqaa mitii?" jedhee itti hime. Isheen gaafadhee isheenis rifattee waan ani wanta duraanii san itti kaasu itti fakkaattee baay'ee dhiphattee daddaftee abbaa warra isheetiin, "Mucaan yeroo mara ani sitti himu kan duraaniin mana barumsaa keessatti na jaalatee kan ani hiyyeessa jedhee sitti hime sun isa kana bar," jettee abbaa warra isheetti himte. Abbaa warra ishee imimmaan fuula isaa irraa gadi yaa'ee, innis, "Abbaan qabeenyaa kan ani hoteela isaa keessa qaccaramee dalagu sun kanaa bar," jedheenii. Yeroo kana isheenis abbaa warra ishee qabattee boottee, "Nan salphadhe," jettee abbaa warra ishee dhiifama gaafatte. Kanaan booda anis deemee Finfinneetti deebi'uu waan qabuuf, "Homaa mitii, amma na gaggeessaa," jedheenii bakka paarkiingii makiinaa koo dhaabbatutti biraan na gahanii isaan lamaanuu makiinaa koo keessa seensisee seenaa jireenya kiyya itti hime. Jaalala malee kan maallaqni faayidaa hin qabne, jaalala malee maallaqni akka faayidaa hin qabne hubatanii dhumarratti abbaa warra isheetiin, "Boqonnaa guyyaa 5 siif kennee jira, torbaan dhufu keessa hojii jalqabuu qabda," jedheenii makiinaa koo kaafadhee ofirraa Finfinneetti gale. Seenaan kun, seenaa kana keessatti isin ijoollee amma lafa dhufaa jiru kana waa'ee maallaqaa malee waa'ee jaalala dhugaa hin beekne waan ta'eef, waa'ee isin waan isin fayyadaa waliif share godhaan isiniin jaa. Egaa jireenya ammaan tanaa kana keessatti ijoolleen baay'een maallaqa malee jaalala dhugaa hin beekan. Kanaafuu seenaan kun nama baay'ee akka fayyadu abdiin qabaa, share waliif godhaa isiniin jecha sirba kana ittiin bu'aaraa. Jaalaluma teetti takka nan gubdu siila multii beekee waa siilleen daararu, waa siilleen daararu. Egaa sirba kana akka ittiin bohaartan abdiin qabaati. Egaa warreen chaayinala keenyaaf haaraa taatan chaayinala keenya